السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليان كنا كقالي في جعارين أقسم سلامني كنا ونربك أسناغو إنو قد جتشولان قامتشو يا هدام أقسم كياس مدرسة دجركا يا أبو ستما من أسرتي ننجر سنجر يا أبو يا أبو قبتي سوتا ستنا قامتشو يا هدام undinu guyyaa gammachuu hadhaa kana warri affeeramtan maarree markanii nuur al-islaam kabajaa fi jaalalaadhaan barattoota fi bu'aa adda addaa darbuudhaan akkasuma eebbaaf kan qopheessaa jiru narraa nafinaasiniin jedhee jira. Maarree warri kanaan dura xalayaan fooddaa imootiin isinis seenne quba qabaadhaa isiniin jenna. Akkasumas taanni kenna jaalatamaa fi kabajamaan Ustaaz Xaalibuddin Jamaal akkasuma nyaadhee dhugeessoon jenne kiyyas madarasaadha. Akkasuma imoodhaan wastaappiidhaan kan barsiisaa turan jajjabinna barattoota fi eebbarratti markazoota adda addaa affeeree jira. Maarree guyyaa eebba isaanii bara haarawaa bara 2023 maarree marshii ji'a sadaffaa guyyaa 12 guyyaa jimaata galgala sagantaan kun kan itti geggeeffamu akka sa'aatii biyya Oromiyaatti isaa 2 folakkatti ni geggeeffama. Akka sa'aatii biyya Arabaatti isaa 8 folakkatti ni geggeeffama. Maarree irraa nafinaasiniin jenna. Akkasuma hoogganaan garee Yaasir kabajaa fi jaalalaadhaan keessummoota kennanis manna jechuudhaan daddabalanii si yaadachiisanii jiru. Maarree anis qubana qabaadhaa jechuudhaan akkasuma amiirrim ummu faayizaan sagantaa kenna qur'aanaan banneen walaloo adda addaatii fi nashiida adda addaatiin isin simanna jechuudhaan maarree keessummoonni kennarraa nafinaasiniin jenna. Maarree kan harkaa qabdan nyaachaa akkasuma sagantaa isaanii daawwachaa maarree markazu nuur al-islaam jirra jirtu siniin jedhee jira. Gammachuu guyyaa isaanii akkasuma achitti tola arginu siniin jenna. Akkuma beekamu ustaazni kenna bu'aa adda addaa darbuudhaan akkasuma yeroo dheeraadhaaf kan barsiisaa turan gammachuu kiyya narraa qoodadhaa jedhee jira. Nageenya kiyya dura nageenyi barattoota kootii adursu achiin keessummoonni kiyya ta'anii narraa nafinaa jedhe. Maarree fayyaa ta'aa hora bulaa achitti tola arginu hundi keessanuu wassalamu alaikum warahmatullahi